akkam jirtan? Ashi ega ugaren keenya arra guyyaarraa wal ga'umsaa hin beekama miti. Mee itti gaafatamtuun keessan addee elfu namoonni kee hundi wal ga'ee jira. Yeroo duraan keessa waa'ee qulqullina naannoos barannee jirra. Har'a immoo kan barannu mata duree daa'immaniif nyaata dabalataa akkamitti qopheessuun danda'ama waan jedhuurra kan barannu jechuudha. Kanaafu mee dursa isatti galuu keenyan dura nyaata dabalataa jechuun mataan isaa maal jechuudha? Wanti beektan maaltu jira? Daa'immani abajjee jaa harma haadhaatu fayyadamti. Ji'a jaan booda immoo nyaata dabalataa jechuun marqaadha. Marqaa jechuun immoo midhaan gosa adda addaati irraa kan qophaa'e. Mee addee abarraashi waanuma beektan nutti himtu nyaata dabalataa jechuun maal jechuu akka ta'e jechuudha? Nyaata dabalataa jechuun daa'imti takka dhalattee aga ji'a jaha harma haadhaa qofa fayyadamti. Achiin booda aannan illeen kenninaafi. Itti aansee immoo addee faanuunis waanuma beektu waanuma naannoo ishee irra nu kaasuuf harka kaasanii waan ta'eef waan addee faanuun jettu immoo dhaggeeffannaa jechuudha. Daa'imti takka dhalattee aga ji'a jaha harma haadhaa qofa hodhuu qabdi jechuudha. Erga ji'a jahaan booda immoo nyaata dabalataa argachuu qabdi. Gosa 12 irraa walitti mammaknee qopheessinee fi daa'imti tun hamma waggaa 2 guututti nyaata dabalataa argachuu qabdi. Sirriitti immoo akka qaamni ishee jabaatuuf sirriitti nyaata dabalataa argachuu qabdi. Nyaata dabalataa jechuun maal jechuudha waan jedhurraa mana keessaa isin waan baay'ee kaaftanii jirtu. Bifa maaliitiin qopheessina jenna? Bifa marqaa. Mee bifa marqaati moo bifa bulluqaatiin qopheessina jenna? Isa kamtu filatamaadha? Bifa kam? Marqaadha miti? Isa bulluqarra maaliif seetan? Bulluqa yeroo baay'ee naannoo keenyatti maal goonanu? Bulluqa kan goonu miti? Bulluqni immoo maal ta'a daa'imaaf? Maayini maal fayyada? Fincaan qofa kinoo asii nuu kaasanii jiru. Bifa marqaatiin osoo hin qullisin osoo hin furdisin gosa midhaanii sana eegatti maknee booda asii addee hababaan duratti nuu kaasanii turan jechuudha. Muduraaf kuduraalee itti maknellee gochuun hin danda'ama. Waan dubbanne sana immoo ijaallaaluu qabna miti. Kanaafu akkuma garee keenyatti akka garee callaa guddiftutti waan qophaa'e waan jiruuf gara adda ilfuutti isin geessatanan adda ilfuu isinitti agarsiifti jechuudha haala qophiisa. Amma garasuma deemna. Hiyyeessaaf dureessa kan ilaalu miti. Waanuma manni keenya horatu isinuu kaaftanii jirtan duratti jechuudha. Kana hin taane taanan garuu sadarkaa san keessatti daa'ima keenya hin kunuunsine taanan daa'imni keenya yeroo ammaa kan harki caalan daa'imti kan inni du'aa jiru maalidha? Hanqina nyaataniin akka biyyattiittu jechuudha. Hanqina nyaatatiin oduma mana keenya keessa jiru goonee daa'ima saniif laachuu dhabuu keenyarra gage lubbuun daa'ima baay'ee darbaa jira yeroo ammaa kana jechuudha. Kanaaf mee adda ilfuu duraan dursee yaa'u gara hojiitti galuun dura nyaata dabalataa jechuun maal jechuu akka ta'e mee garee keessaniif dura nuu ibsa al tokko? Daa'ima ji'a jahaan boodaaf kan kennamu harma haadhaa biratti harmi haadhaallee hafuun qabu walumaani. Daa'imti kun ji'a jahaa kaasee haga waggaa 2 nyaata madaalamaa argachuu qaba. Harma haadhaallee argachuu qaba. Egaa amma yaa'u nyaata madaalamaa hojjechuuf maal maaltu akka nu barbaachisu adda ilfuun nuu ibsu jechuudha? Tole kaa gaariidha. Kuni yaa'u midhaan dheedhiitirraa harka 3, midhaan shirootirraa harka 1 kan itti makee daaksise. Kun immoo akkuma ilaalamu foonii daa'ima keenyaaf garuu foon laachuu hin danda'amu bifa qwaanxaatiin akkanatti qwaanxaa kan foon qwaanxaa kan tumnee booda hojii irratti hin agarra waan ta'eef booda waliin baranna. Achirratti kun buuphaadhaa manuma keenya kan argannu. Kuni dinnichaadhaa kan oddoo keenyaa qofforree baasnu kanallee numatu dhaabee kaarota oddoo keenyaa kan fudhannu goommanis keenya aannanis kan masaawwan keenyaan oddoo keenyaa finnu kana bichaadhaa laabinnaa jechaadha isa kan zayitaa fi soogiddaa yoodinii jedhamu kana isa kana bichaa laabinnaa jechaadha. Akkuma isaan jedhan qamadii, garbuu, boqqoolloo wantoota kanarraa maal goona harka 3 yeroo daaksisnu jechuudha harka 3tti daballa jechuudha. Midhaan shiroo hoo baaqelaa, atara, shumburaa isaanirraa immoo harka 1 itti daballee walitti makanii daaksine akkasitti daaksana adda ilfuun jechuudha. Isa kana kunan isaan qopheessan kun humna daa'ima keenyaa daballaa jechuudha. Kanaaf waanuma mana keenya keessa jirurraa qopheessine deebinee marqaa kana deebinee gabbifnee daa'ima keenyaaf gosa hundaa gosa 6 akka inni argatu gochuun hin danda'amaa jechuudha. Egaa amma gara hojiitti deemna. Adda ilfuun iddoo isaanii qopheeffataniiru waan ta'eef iddoo akkamitti akka marqamu isinitti agarsiisu jechuudha.
tole ga amma nyata qopessu daf qopof neera ya akuma bekam dursa nyata qopechu ndura nanno tojen kulkullaw qaba sanin boda debisne harka kenya kulkullesu qabna harka kenya kulkullesu qabna la harka kenya modikan kasit kasgone sirritte chara kanat kada nyata daima qopessu ndura nyatu makenya le qopessu ndur shintibete le dagne odu akkasit dikanna chara akkasit harka kenya kan akkana gone mana fincani dagne le yo debin akkanat dikachu qamna chara nyata nyachu ndur nyata qopessu ndur akkasit chara anikachu qam samuna adanimo manya mesha ittin hojen kulkulisa ra Misha kana uko pesi nembod. Misha kana degnera. Mudura kenya kulkulesina. Gomana michana. Gomana degna. Awara kan. Serit rabasne dikukabna. Mali fishan gomana bodawan fayaduf. Serit kulkulesine dikukabna. Amma kara gommana kana kukunne ragona ina fella enni kunina fella ma gommana ran kuni modin ni chada tole ka amma gommani kun sirritin bilchachun qabu yo sirritin bilchate vitamin ni sale Rana jala badu danda kanaf tikuma roof jere wain yo tikuma bilchat kichabasna ichada isa kana kichabasne ra dini chief karo nigaru bilchachu kaba bilchate kana amma isa kana imura amma mo dini chada dini changu ni moega bilchate mboda kati murame agartani mo karota kana ega bilchaten bod salle katam bullesa ega bullaye bod en le akatimo kara marqat nyata madala matti makam illalla ichada ta wantu tama sitti afetani nitagarsi tankana kala magam dubar bachi same isan ufudendesu pantara mangailam gommanara bala lam dinicha tok gabatalle mala guddan tikkan injira dugalesi guddawte tokkon goda tikkalle yote laman goda karu tamo tokkulle man goda akasitin daimaki yaf ladda ichada ega wanu nda qoppe fannera daimaki yaf marka markuda isa kanaja safarin tinage markafi toleka amma marka kiye ko pesera yo kabane chada yo kaban annanu ma marquni sindandama yo anin kabane ta ne garu annan sinilama chada yo anin kabane ta ne chada markan kenya bilchacha gaira dai maji ajati akkanat chada akkat lala jere chada hala walala damati akkanat tambu ansirritin jaban akata lala jede daima kenya flanna ichar qopesina asirranam dinicha sena karota kenya qope fanne isettinagna ichada fon quanta tu mame qopae shorba manke alama kille bupa tokko qope fadera kunda egan tinake fiten bod bupa tokko sabsen ammetina ka ichada wolinin ga sirriti ammammo sirritu badada gommana qope fadera gommana nitina ka ichada ega bilchate wannu ndu tiname bod zeite tinakna ichada zeytettinak ne chat
marqaki ya lafatin busa lafatti busera marqaki ya gam marqaku lafatti busen bod wan dai gan koppe fadden bod kuni sogidayodini kan lafatti nitinaka aichada mali fil lafatti tinaka sogidayodini kun akka vitamin nisa keessaan bannee wayin akka daa'ima kiyyaaf tajaajila kennuuf jechaadha. Marqaa keessan bilcheeffattanii irraa baafattanii jirtu. Soogiddas lafatti itti gootanii jirtu. Maaliif akka itti gootanillee nuuf ibsanii jirtu. Egaa amma marqaan kun bilchaatee jira. Egaa bilchaateen booda daa'imman keenyaaf mee akkam akka bitti kan daa'ima keenyaaf laannuuf jechuudha. Ji'a ja'aan booda haga ji'a 8tti sinii 3 laannaaf jechaadha guyyaatti. Saniin booda immoo ji'a 9 kaasee haga hoggaa 2tti sinii 4 laannaaf jechaadha. Akkasitti laannaaf daa'ima kanaaf. Egaa amma marqaa koo hundaatti godhee bilcheechee daa'ima kiyyaaf kennuudhaaf naa qabbanaa'eera. Egaa jalqabnee haga ammaatti yeroo keessa fudhattanii nyaata madaalamaa haala itti hojjetamu uummata keessan yookaan immoo garee keessan nu barsiisu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha ulfaadhaa jiraadhaa isiniin jedha jechuudha. Guyyaatti daa'ima ji'a 6 hanga ji'a 8tti sinii bunaa 3 yeroo 3 jechuudha harmi haadha sitti fufaa ji'a 9 hanga waggaa 2tti immoo akkuma isaan ilfuun duratti nu kaasan guyyaatti sinii 4. Sinii 4 jechuun al takka odoon taane ammas yeroo 4 jechuudha daa'ima keenyaaf kennuun hin danda'ama jechuudha. Amma egaa wanti isin uummanni kun asitti hubattanii galuu qabdan wanta asitti ija keenyaan argine kana osoo hin dhufin guddina daa'ima keenya isa badhaadhe sana arguudhaaf waan asitti ilaalle kana hundasaa gallee hojiirra oolchuun barbaachisaadha jechuudha. Nullee yeroo mana amanarra deemnu wanti isin ilaallu hin jirra waan ta'eef kana hojiirra akka oolchitan adaraan isiniin jedha. Torbee immoo mata duree biraatiin hanga wal arginutti guddaa galatoomaa jiraadhaa ulfaadhaa isiniin jedha.